Ashama harka fuune, akkam jirtu hordoftoota Kaakkootiif kan taatan hundi keessan? Jirtu jira isiniin jenneerra. Har'a immoo prankii tokko qabannee dhufneerra. Prankichis maal jedha yoo jettan, nama daandiirra deemu tokko qabeenii nagaa gaafadheen, nama kanaan "Dhiifama naa godhi, sitti bitameen si ajjeesuudhaaf si hordofaan ture" jedhaani. Namni kun akkuma naan gaafadhe dhiifama naa godhe moo dhiifama naan godhu moo, na faana akkamitti na hordofaa turte naan jedhee na faana wal lola moo maal akka godhu immoo walumaan laalla. Amma kallattiidhumaan gara viidiyoo keenyatti deemna. Osoo viidiyoo kana ilaallu, hordoftoota koo warri taatan like, share godha. Warreen maatii chaanaalii kanaan ta'an immoo subscribe gochuu akka hin daganne subscribe. Amma kallattiidhumaan gara viidiyoo keenyatti deemna jechuudha. Obboleessa, naguma jirta? Fayyaa miti? Jirra. Na rifatta moo? Siyaasa jedhu ture. Si tola? Maal na irraanfattee moo? Waa gadi ka. Isti? Maal na akkamitti? Akkamitti? Dhugaa? Nan beektu jechuudha. Ani garuu sin beekan. Nan beektu moo dhugaa keeti? Waa gadi ka. Haa, rakkoon qabu, garuu innaan si argu nan gammade iyyuu. Dhugaa? Si nan gammade innaan si argu. Qoy qoy, waa'ee dhimti akka waa'ee fani waa'ee sitaan hima maarifattee na rifadhu hin jenne miti, dhiifama si gaafachuu barbaadeen iyyuu ani. Miti, dhiifama si gaafachuu fani dhugaa. Lakki lakki. Wayyoo, dhimma isaatti himee tanan dhiifama si gaafachuu fani. Na wallaaltee moo ati? Dhugaa jedhi ka. Ani akkanatti innaan si argu nan gammada, beektaa? Yeroo baay'ee si dubbisuuf yaadeen ture. Achi amma immoo achi dhuftu, achitti si biran darbee achi si argee tana si dubbisuudhaaf si eegen. Na dhiifama akkanaa gootuufan. Miti ree? Eshi, bakka. Kanaan dura namatu waan taane itti minaan jedhee achumaan isaan yaadeen ture. Yeroo baay'ee wantichi immoo waan taanedha, achumaan inni itti yaadu eshi nan godhe, nama sanaaf si waadaa galee, achi amma immoo waan taane ta'uu isaan naan beeku, dhiifama si gaafachuuf jedheen iyyuu. Dhugaa dhiifama naan goote? Safara kana galta miti? Duuba kana dura dakka galaa turte. Namatu yeroo baay'ee hordofi naan jedhee, hordofii reebnaa maal maal naan jedhe namatu. Maaliif? Maaliif? Ani hin beeku, naa hordofii hin barbaanne, dhimma cimaafan barbaada, naa hordofii hin ajjeestan yoo jenna rakkoon qabu jedheen. Achi anuma waan akkanaa wayis akka hin taane innaa itti yaadu maal maal akkamitti innaa si ilaalus, gocha inni jedhe sana faana waa waliin qabanneef hojiin kee. Atoo dogoggorteetta, nama biraa lafa keessa. Lakki lakki, dhugaa safara kana galaan ture jalqaba irratti. Anas iyyuu hin galle. Dhugaa? Dhugaa, nama biraati malee. Ani footoo kee dirasii waan hunda qabaan dhugaa. Silkii kees qaba, footoo kees qabaan. Isti silkii koo, footoo koo mana. Miti, maal isin beeka bara, asuu na beekta, nu sii dawwalee iyyuu beeka, si haasursee beeka dhimma kanarratti. Adam maala? Silkii koo fi footoo koo sitti. Dhugaa? Esh, safara kana galtee ishee achiin geeddaramne mana mucicha faana sababa wal loltan maal maal? Ani hin beeku, safara kana yoo takka ispaaltiin kana yoo achi darbee hin beeku ani. Ati amma silkii koo, footoo koo qabatte taanaan isin amanaan. Dhugaa? Achitti dhugaa. Ani kana achitti atoo dogoggorteetta. Waa gadi. Esh, nama faana wal lolle dhimma wayirratti. Eenyu faana iyyuu wal hin lolle. Esh, maaliif mana achi asitee geeddaratte ree? Mana achi hin galleessi jedha miti. Dhugaa dhigaa. Keessaa si. Maalumaafuu dhiifama naa godhate, ani sumatti hin beeka. Bakka esh. Ani yaada koo geeddaradhaa, dhiifama naa godhe eshi. Dogoggorteetta ta'u, ani mana galee hin beekus, an takka aspaaltii kanas akkana darbee hin beeku, duban magaalaa kana seenee Miti? iyyuu. Eshi, bakka rakkoo Silkii qaba. koostee dhuma isaa fi jalqaba isaa hoo itti natti himi milikkitaaf. Maali, silkii kee beekan sitaan hima barbaadde? Dhugaa natti himisti, amanti ta'e dhuguma ta'e taanaan dhuguman jedha. Ati maalumaaf dhiifama naa godhi, bakka ani yaada koo geeddaradheera waan ta'eef kunoo eshi galata. Obboleessa, akkam? Naguma jirta miti? Fayyuma? Maaliin naate? Maaliin na wallaaltee moo? Isin beeku. Dhugaa? Isti? Isin beeku. Dhugaa rabbee dhiga. Akka isin beeku. Eewne. Eewne ati. Hin beeku. Maqaa kee natti himi. Caalaan jedhama. Caalaa yoo. Caalaa Dabaree. Magaalaa Dabaree eessa gandi? Eh? Eessa gandi? Asuman jiraadha amma. Nan beektu moo? Mana barbaade. Haa, akkamatti maal nama laalte mooti? Sin beeku, mana barbaade. Dhugaa dhika. Maa hin ariifattamu? Ani waa siyaasuuf iyyuu. Eh? Obboleessi. Eesh. Naguma. Jirta. Maali? Eh? Waliin beeknu moo? Naguma. Jirta. Nagaa. Jirta miti? Eeyyo. Nagaa. Jirtu? Haa, hin banne jirta. Maa hin wallaalte moo? Waa gadi ka. Maali? Isti? Nan beektu moo? Haa, nyaannu kaa ammoo maali kophuu nyaaddaa? Qo'ee kaa. Waaqa maal na wallaalte moo? Dhugaa dhika. Akkamitti? Maal si bilbilee haasa'an turre, yeroo telegiraamiin haasa'an turre? Eh? Asumatti gaa. Jechuun waan akka. Haa, dhimma wayiitiif illee haasa'an turre. Yeroo nama na faana wal dhabde wayii. Yeroo illee gara namitti manni kee kan galtu. Yeroo gara nan turre manni kee dura. Yeroo illee mana jijjiiratu sana mana. Hin dogorte. Isti? Nama biraatti. Dhugaa erika. Qoy ka dhugaa waa'ee nan doggore dhugaa. Eh? Lakkisumadha. Eshi bakka. Abbi akkam? Jirta? Naguma? Jirta miti? Maali maanaati? Eh? Eh? Maal goone? Maanaateen jedhe. Naguma miti? Jirta? Maana wallaalte moo? Eh? Naguma miti? Akkam ree? Maali hin badde mul'attu? Eh? Qoy kaa wayisaa suufani. Na rifatta? Qoy kaa kottu. Egaa hordoftoota keenya, prankiin keenya har'aa kana fakkaata. Warreen maatii chaanaalii keenyaa hin taane subscribe godhaa isin jenna. Warreen maatii chaanaalii keenyaa ta'an immoo akkuma kanaan dura like, share gochuudhaan nu jajjabeessaa. Amma viidiyoo isaan tola galutti nagaan duraan isin jedha.